Wallahi surprise kana nama na godhe hin beeku. Laakiin nama shakkuun jira garuu bakka itti quba qabu waan hin jirreef. Mustariima jette jechaadha. Waluma keessa. Okay, hayyee anuma itti jechuun surprise kana sii godhe. Nama shakkitanii qabda Nama garuu. shakkuun nama shakkuun qabaa laakiin ammoo. Namni shakkuun si maka. Nama shakkuun qabaa isii malallee nama biraa ka shakkuun qabaa walaakin akka itti shakkine qaba bakkee sila akka surprise na godhu bakka surprise itti na godhu ta'u hin jiru waan ta'eef. Kanaafuu namni surprise si godhe obboleetti mataan teete jecha. Isuma natti fakkaataa. Ah, dubbadhati eega eegeetti. Ittiin hima. Eeka maal godha? Okay, خلاص hayyee. Anis inshallah siin godha. Laakiin naumaati yaadde sanis si godhe. Dubbadhu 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 abadan. Mucaan na dhoorku jira bar. Haa dubbadhu eenyu inni? Mucaa ganda isiitii obboleessi keenya Dubaay jira. Obboleettii tiyya tana surprise naa godhi surprise qofa naan godhini biraankis naa godhi naan jee. Eenyu maqaan isaa? Maqaa kiyya kaasinaa jee akkanuma na galatoonfadhaadha. Dirqama kaasuu qabna. Laa. Kaasuu qabna. Wallaan kaasinaa jee kaasuu qabna abdii maali? Kaasinaa. Akkasumas Maqaan kaasinaa jee inni. Obboleessa isiiti ilma biyya isiiti. Surprise waa'een obboleettii tiyya godhuu jaaladhuuf jecha مش ضروري maqaa kiyya kaasu laakiin obboleessi keenya Imaaraatirraa haa galatoomu kaamilaa gammachiisuudha. Kana fakkaata jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya akkasumas keessummoota keenya warri sa'aatii kana nu hordofaa jirtan jechaadha. Kaamilaaf dubbiin gara galabbatamtee gara galteen mudhamtee jirti jechaadha. Namni surprise kana kaamilaadhaaf godhe mucaa ganda ishii itti godhe jechaadha. Dubaay Imaaraatirraa Imereeti Imaaraat Imaaraatirraa godhan jechaadha. Kanaafuu mucaan sun maqaa kiyyas akka hin dhoofne akkasumas du'aa naa godhaa jedhee jira. Isaaf yeroo takka hamilee nuu kennaafi. Kana fakkaata sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Namoota asitti argaman irraa xiqqoo xiqqoo yaada namoota asitti argaman irraa xiqqoo yaada surprise kanarratti hundaa'ee jechaadha waan tokko tokko gaafadhee ergasii gara sagantaa itti aanutti ceena jechaadha namoota muraasa gaafadhee. Mee maaltu sitti dhagahame maal Naan immoo aan haflaa surprise akka goonu waan hin quba qabuuf gammachuun na dhagahame ka. Gammachuu baay'ee gammadee jira. Garuu prank taate immoo surprise taate immoo amantee jirta. An waan hin quba qabuuf jecha Aminaadhaaf qopheessu jirra akka mucaan maallaqa ergees quban qaba waan hunda waan hin quba qabuuf gammachuun na dhagahame. Baay'ee gammadde jechaadha. Baay'een gammade. Amina erga mucaan sun surprise kana sii godhe dura isii jedhaa turre anis atis isima shakkaa turte amma erga isa siin jedhani mee maaltu si dhagahame? Gammachuu guddaatu natti dhagahame. Bakka surprise na godhu hin jiru jedhee yaadee ani maaliif jedheetti dalagaaf bakka biraa akka jiru quba qaba. Saniifuu akka surprise na godhu illee hin jiru dalagaa illee irratti amma busy dha waan naan jeef waan surprise ammatti na godhu jedhee hin shakkine garuu mootutu yaada shakkiin qaba duruma. Haa shakkii qabaadhu malee laakiin ammatti jarjara kanatti hin yaadne hedduu takka naaf galatoomii jechuu barbaada garuu osoo inni amma qaama na jiraate kana daran na tola. Kana daran gammadaa na gammachiisaa osoo asitti argamee garuu waan asitti hin argaminiif bakkuma jirtutti rabbi si biraa jiraatu rabbiin tatana daranii rabbi si haa godhu hedduu takka na gammachiistee jirta galatoomii galata guddaa qabdaa iddoo guddaa na biraa qabdaa. Fi waan isa amanuuf jechuu kiyya waan sirriitti isa amanuuf an dhuguma natti fakkaatu waan natti hundi dhugaa se'ee garuu surprise na gochuudhaaf deemee jira naan jedhee innu kan prank addana irratti dalage prank irratti dalage innu biyya hin jiru. Eeywa ani jiru. Dhiyoo tana kalee na dubbisee ture siin dhageessa waan nuti hojjaasoo jirru hundaa gisee gallee na dubbisee yoon godhu deemtaa baadiyyaa Dubaayin jiraan jeeni akkana jechuun kiyyaaf ni seenee isii dubbisutti hin jiru muddamutti hin jira dafii godhiif naan jee badalaaf laa kiyyaaf laa isii godhe. Kana jechaadha baay'ee si gammachiise. Hedduu takka na gammachiise hedduu takka naaf galatoo na gammadee jira rabbiin gammachuu dhuma hin qabne rabbi si haa kennu naaf galatoomi jaan. Naaf galatoom jettaan jechaadha. Ee. Mee galatoomfadhaa fi kaasinillee yeroo takka. Kana fakkaataa gammachuun kan kee gammachuu kenna hunda namoonni yaada kennachuu barbaadan tokko tokko waa'ee surprise kanarratti mee maaltu si dhagame? Daf. آه والله وانا وانا دقامي حاجة حلوة. Oh, kaas. Xiqqoo achi si xiqqoo achi na jalaa siqe. Kan kee si maaltu si dhagame surprise kanarratti? Waan na dhagahame gammachuun harkadhee yaani siif gammadeetiin jiraafi waan isii surprise gooteef ummu kaanuus gooteef hedduu gammannee bas galatoomii jennaani rabbii si haa gammachiisu ammaas illee. Ulfaadha. Mee maaltu si dhagame? Wallaahi wanni na dhagahame akkuma kaamilaa gammachiiftanitti yaani nu hundinuu gammanneetiif jirra isiifillee akka gaarii kaamilaa gammanneef gammachuu gaarii qabnaaf. Maaltu si dhagame? Wallah hedduu na dhagahame. Pirankillee taanee nutis. Nutis pirankii isaanii keessuma jirra. Taanee jirra. Pirankis taatee? Eegaa. Kuma hin qabnu kaa surprise maaf dhufne nuti. Pirankis taanee jirra maasha Allah mabruuk jennaan. Sittoo maaltu dhagahame? Wallahi gammachuu guddoon dhagahame. Gammachuun kamaa nu gammachuu irra gammannee jirra. Tanumaa dhagahame waan biraa dhagahamte jirtu. Akkasuma akkuma Muraad jee gammachuu guddoon dhagahame gammachuun kaamilaa gammachuu teenya bakka tana gammanneetuma dhufne nuti isii jechaaf. Maas ta'e maaltu si dhagahame? Gammachuu guddaan dhagahame kaamilaa تستاهل كل شيء. مبروك. الله يبارك. Awwaan jedhu qabu mabruuk ma jaa. Waan jettu hin qabdu. Hamilee hamilee kennaaf yeroo takka. Muktaari hamilee. እስቲ እስቲ አንተስ ምንድን ነው አንተስ ምንድን ነው የተሰማው እዚህ እንትን surprise ላይ? ደስ ብሎኛል። እንኳን በሰላም አገባች። ቀለበት ልታረግ ነው? አይ ማግባት ሳይሆን ይሄ surprise ነው። 30 ሺህ ምንድን ነው? እንኳን በሰላም አገባች። ደስ ብሎኛል። እንኳን ደስ አለሽ። እንኳን አብሮ ደስ አለ። ሱመያ ዋላ ብሎ ምንድን ነው የተሰማሽ? والله انه مفاجأة شقادة شقادة Hamilee kennaaf. Maaltu isin dhagame? Gammachuun nu dhagame. Waan bareeda waan dansaadha. Akkasuma gammachuun nu dhagame. Gammachiisi dhagame. Galatoomfaadha. ايش كيف تشوفها يعني حفلة حق اليوم؟ قوة القوة والله والله هذا مفاجأة يعني هذا سويت لأختنا يعني مفاجأة. بعدين أخو من خارج أخوها من خارج صلح لها أيوة صلح لها. بعدين أنا سوينا أول حاجة زي من اسم من اسمنا آخرا كلمنا يعني. أيوة قوة القوة والله والله الله يحفظك. أي كلمات؟ أسلم الله يسلمك. أها ما صدقوا Wanni nu dhagahame akkuma beektan nuti mukaanus jennee dhufne asitti pirankii ta'uu keenyaaf Aminaadhaaf hedduu gammanne haflaa gaarii rabbi si haa godhu jennaan. Mee maaltu si dhagahame? Maaltu si dhagahame? Gammachuu haflaan tun haalaan bareeddi maashaallah yaani haalaan hin gammadee bara. Baay'ee gammadde jechaadha. Ay baay'ee gammadde. Maal si dhagahame mee kuulanii? Maal si dhagahame? Haflaan tana hedduu takkaan gammade guutumattuu gammachuu addaan dhagahame isii daran. Si hoo maaltu si dhagahame? Ayina akkasumatti hedduu takkaan gammadee fiira yaani. Hedduu takkaan mana shawwadee hanqa isaa jira mana keessa qabee yaa hundaafuu. Taasii keessa gadi bitti. Hedduu takka waan quba qabuuf yaani khalaas hedduu takka tasee hedduu takka tasee. Akka biyya biroo irraa surprise godhanii illee quba qabda jechuudha. Aywa qubaan qaba waan hundaa qubaan qaba. Kana fakkaata jechaadha kabajamtootaaf hordof tamam tamam. Anillee jechuudha. Maaltu si dhagame saayikoo kaameraa duuba? Hordoftootaa fi kabajamtootaa fi daawwattootaa fi keessummoota as jirtan hunda keessanuu homaanatti hin dhagahamne sababbiinis waan isaan beekne haflaa ganaa gaafii qaba. Ganaa gaafii qaba hanga ammaa kaameraa duuba ture waan takka kaameraa baruu malee quban qabu waan kana wal dhungatanii haflaa jedhanii iyyisanii bum godhanii dum godhanii waan kana hin beekneti. Amina haflaan kun maali? Kasii erge sun eenyu? Gaafiin hundaa gaafadha. Amina gaafadha dura. Eenyu? Ka surprise godhaa jedheet mallaqa si gad erge eenyu? Alatti gad erge. Eenyu maalatti? Yoo natti himuu didde iccitii guddaa harka qaba haflaa kanarratti iccitii gadi isin baasa naannoo gara dhumaatti irra na eeggadha. Iccitii. Yoo ni didde daddafe. Hayya. Maal itti sabee irra deebiin gaafa. Sochoosin achirraa. Namni haflaa kana surprise godhe mallaqa achi Dubaay irraa baara san guutuu karaa san hunda as ceesisee baankii meeqa dabarsee adanii fi alqaayidaa fi jinnii ta'ee as dabarsee sanaa kanatti mallaqa si buuse eenyu ijoollee gandaa seetee mustaraan ni sobdeete eenyu. Ijoolluma gandaati obboleessa. Jiru wanni akkasii. Ayyaa. Dhugaa himi. Duuba asii achitti ijoollee magandaati, ijoollee biyya tiyyaati, nama hedduu na dinqisiifatu yookaan anis isa kabajuunis na kabajuudha gabaabumatti obboleessa. Dinqisiisuu yoo taate YouTuberoota keessaa si qofa dinqisiifatanii? Ha? Nama meeqa as jira ka dinqisiifatan? Ha? Si dinqisiifatee mallaqa si erge? Iddoo addaa qabaaf, innis iddoo addaa qaba, kanuma hiika biraa maalii qabate? Iddoo addaa qabdan jechuu. Duraanuu qabdan jechuu isin. Duraan osoo hin taane hedduu wal baranneefiifuu duraan. Dur qabdan malee iddoo addaa waan namni biraa hin qabu iddoo addaa. Jaarsa keetii achi sii jira jechuudha. Dhugaatii. Iccitiin Aaminaa baate gara boodatti irratti na eeggadhaa, anillee ni beekaa jechuu, nama san wajjin haasayaa ture, anis mufaajaa harka isin qaba baay'ee. Atis quban qabdu. Galatoom Saidoo. Saidoon galatoomii, taa'e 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 Amina. Saidoon baay'ee galatoomii, ulfaadhuu siin jenna. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya, keessattuu wanti galatoonfachuu barbaadu jechaadha. Maqaa keessanii akkasumas maqaa YouTuberoota biyya Yaman jiruuf, maqaa kuulaniitiin, maqaa kaamilaatiin jechaadha. Nama ishiidhaa surprise godhe biyya alaa taa'ee osoo isiin quba hin qabne irra deebi'ee baay'ee waan na gammachiiseeruuf, baay'ee waan na gammachiiseef, namni akkana si bira jirraa, yoomillee, hadhallee, borullee si duubaanillee si bira jirra jechuun waan baay'ee nama gammachiisaa jechaadha. Sirna guddaa hojjete, galatoom, ulfaadhuudhaan naa galatoomfadhaa yeroo takkamee. Galatoomii. Dhugaa dubbachuudhaaf jechaadha, dhugaa dubbachuudhaaf namoonni keenya hedduun kan biyyoota biroo jiran jechaadha, irri caalaan isaanii baay'ee nama yaadatanii, namoota hedduutu akkasitti nama yaadatanii asiin dura jechaadha. Waan akkanaa kana yeroo sadiif argine fakkaatee an biyya alaa irraa ka biyya alaa irraa kan surprise godhan, kan isii godhanii fi akkasumas ummu Afnaaniin illee godhanii jiranii. Si'ii, ummu Afnaan, nama sadii qofa argee na fakkaate biyya alaa warri jiran surprise. Yaasiniin illee godhanii na fakkaate. Nama sadii saniifuyyuu firri isaanii kan biyya alaa jiran, biyya alaallee jirru, qaamaan wal biraallee fagaannu, isin bira jirra warri jedhanii isaan jajjabeessan galatoonfamuu qabaa. Irra deebi'aa ammas naa galatoonfadhaa isiniin jedha, naa galatoonfadhaa. Ammas maaliif waan kana isin galatoonfadhee? Namoonni biyyoota biroo irra jirtan jechaadha. YouTuberoota keessan, nama keessan, fira keessan yaadachuu qabdan malee mallaqni qofti faayidaa namaan qabu. Mallaqa qofa osoo hin taane firummaan namaa caala. Nama jajjabeessu waa hunda caalte jechaadha. Kanaafuu aadaa waan akkanaa namni keenya, sabni keenya waan akkanaa yoo horanne dhugaa baay'ee walitti gammanna jechaadha. Har'a nu asitti waan feenellee yoo taane boru nama qabna jenneeti akka wal abdannu taasisna waan ta'eef, namoota Ummu Kaanusiin, Ummu Afnaaniin, Kaamilaa yookaan Amiinaa biyya alaa irraa taa'eeti surprise yookaan surprise isii godhee galatoonfachuu barbaada. Galatoomaa isiniin jedha. Sagantaan kennaa akkuma itti fufetti jira. Sagantaan amma kan kennaati ta'an jecha. Sagantaan kennaa akkuma itti fufee jira. Tartiiba tartiibaan, tartiiba tartiibaan warri kennaa fidaniif koottaa kennaaf. Waa kennaa qopheessiteefii jirti. Yalla, kenniif. Takka takkaan kannaafi. Eewa. Hin banamuumi? Booda banattaa, laalladhu malee. Fudhadhu. Ay, kenna kanama meeqatti? Iyyuma qofa akkuma. Wallahi. Hai. Waduh. Miikaas booda irratti guurradhu Itti gadi. guurradhu. Galatoomi. Mustariyaan. Hai hai hai, xiyyaa fi xiyyaan xiyyaa miti kun ammaa yaadadde. Walla? Wallaa xiyyaa miti. Kan eenyu? Abbaa surprise godheeti. Kaa isaatti jechaadha. Xiyya ganaan fida obsi. Naafi. Kalas kalas, haa banamu. Kalas, banamuu qaba. Banamuu qaba, kalas, tokkochi haa banamu. Ha? Ha? Ani fi jedhee bite yeroo waan achirraa bitanii argini poostaa. Kalas, tamam. Kennaan amma abbicha surprise godhetu kenneef jechaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, galatoom jennaani. Xiyya waama xiqqoodha. Waan jila sana osoo hin ta'in waan xiqqoo guddoodha. Jabeeffadhu. Haa banamuu jennaan kana. Laa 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 laa. Haa banamu. Yalla. As qaba, as qaba, as qaba, as qaba. Akkas jechaadha, akka viidiyoo irratti beektuufi kana fakkaata. Mustariyaa kenneef kennaa kana jechaadha. Akka hin gatan. Amalee maqaa isii. Eenyu maqaa? Amal. Amal. Galatoomi. Ol qabu, ol qabu, akka amal sii kenni, akka booda argatu beektu. Amaltu kenneef jechaadha kennaa kana fakkaatu. Hin banini, galatoomii, galatoom jennaani amaliin. As keessa, feestaala keessa. Eenyu maqaa mucaa mucaa? Yaasmin. Yasmintu galatoomii. Yalla yalla. Ah, as qabka yaas. Akkanuma peestaaliin garagara waan ta'eef. Yaasmintu kenneef jechaadha kennaa kana fakkaatu galatoom jennaan Yaasminiin. Galatoomii Yasmin. Kuulaniinis waa abdee fiddee jirti. Wallah. Oh my God, mashallah galatoomii. Kennaan kuulanii kana fakkaata. Ehee hedduu kaaskee jiru garagaratti. Garagaratti guura. Kunis ka kuulaniiti. Ammas kennaa ka kuulaniiti. Kuulani kenneef jechaadha kennaa kana fakkaatu galatoom ulfaadhu siin jennaan kuulanii. Oh my God. Eh, Janna, yoom sa- namitti na bira oolti. Janna. Eenyu maqaan? Janna anuma warra bira oolti nu bira nama bira bulti. Yalla yalla. Jannaan kennaa kenniteefii jirti ulfaadhu galatoom jennaanis. Eessa keette bittee garuu? Manatti jabeessa gaa isaan kan bira. Mashallah. Jannaa galatoom ulfaadhu jennaani kana kenniteefi. Sanuu waliin waliin galanii bakka takka galanii osoo isiin hin argin bitteefi jannaadhaan galatoom ulfaadhu jennaan jechaadha. ሱመያ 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 በጣም እናመሰግናለን። ሱመያ ስጦታ ይዞ መጥቷለች። Kennaa Sumayyaa manatti bana. As mul'isa akka booda. Eewa hin baasu kalaas. Eewa Sumayyaan kennaa kana kenniteefii jirti galatoomii ulfaadhu jennaan በጣም እናመሰግናለን ሱመያ። ثلاثة والله يعني ما فضيت بالله خيتي تنقف. Galatoomii. خلاص يا خالتي. Ol fuudhaa kennaa kee. Tama ol Akkana fuudhaa. akkas. Akka booda. Kana kenniteefii jirti jechaadha mushurraadha. Jaartii jadiidi. Galatoom ulfaadhu jennaan jechaadha. Eeyo. Ka kifaayaa jechaadha. Ka amma gakkaa'e kun ka kifaayaati. Galatoom jennaan jechaadha kifaayaa. Hoho. Galatoomii. Eessa ija kaameraa foo dhokatteemu? Ani moo kaameraan osoo hin qabne nama. Ummu Afnaan kennaa kana fakkaatu kenniteefii jirti. Ummu Afnaaniin galatoomii galatoom jennaan jechaadha. Kennaa uummanni kenneef kana manatti galee isin garsiisattee jechaadha Aminaan yookaan Kaamilaan galatoom ulfaadhu isin jedhu. Galatoomii isinis galatooma aflaa akkana fakkaatu dhiyeessuu keessaniif galata guddaa qabda. Harkumaani. Wanni kennaan hafe yoo jiraate jechaadha. ሌላ እየቀረበ አለ። ሳሚያ ናት። በዛ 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 ነው። ሰላም አላልኩሽም። ሳሚያም በጣም እናመሰግናለን። ሳሚያም ስጦታ ይሄንን ነው ይዞ የመጣች ማለት ነው። የሆነ ነገር ቅሽ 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 ይላል ማለት ነው። ቤት ቤት ገብተህ አሚና ከፍቶ የማንኛ namni hundu kennaa fide hunda isaa tokko tokko yoo nu garsiisne isii hin dhiisnu jechaadha. Kana fakkaata hodhu. Kennaan akkuma itti fufee jira. Kennaan akkuma fi Muktaar biraa kan ijaajjamu. Haa kalaas isa. Kabajamtoota keessummoota keenya jechaadha. Sagantaan kennaa dhumatee jira jechaadha. Sagantaan kennaa dhumatee jira. Sagantaan ittaanu jechaadha. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya wanti hafte jechaadha. Kana fakkaata jechaadha sagantaan keenya ka kennaa dhumatee sagantaan kun keeka ittaanuu fi sagantaan keekaa osoo itti hin aanin hin jechaadha. Mustariyaan sagantaa akkana fakkaatu iddoo kanatti qabdee jechaadha. Iddoo kanatti qabdee Dadhabbii waan obboleessi isii amaanaa bira kaa'ate iddoo kanatti nuu qopheessitee, nuu bareechistee, iddoo kanatti nuu tolchuu keetiif galatoomii, ulfaadhu, kabajami jennaa hamilee naa kennaaf yeroo takka. Akkasumas namoonni isiin waan kana akka tolchuuf na gargaaran jettee isima afaanii dhageeffanna jechuudha. Namoonni na gargaare, wallaahi hin tolchineen, dhugaa waa hunda arabaa qopheesse. Bas haa magaalaa keessa deddeemnee waa bituu kana kana waan takka takkaan waa fi kullanii fi jannaa faa Yaasmiin malee ummataa qopheesse kana hunda jechuudha, arabaa qopheesse. Ummata akkasitti ummanni naannoo kanatti argamu hundaanuu galatoomaa jennaa. Warra kaaffee kanaas iddoo kanatti nu qopheessanii jarata warroota arabaatti gargaaree jechaadha. Irra caalaa jara saniin galatoomaa erga jennee kaane jechaadha. Sagantaan itti aanu sagantaa keekaati. Kanumaami sagantaa keekaati. Sagantaan keekaatti osoo hin deemin hin duratti jechaadha, warroota kennaa kenneefi maal akka isiin jettuun hin gaafanna jechaadha. Warri kennaa naa kennitan hundi keessanuu hedduu galatoomaadha. Namni duraan yaada kana jalqaba naaf dhiyeesse hedduu takka naaf galatoomii, iddoo guddaa siif qaba jechuun ni barbaada. Itti aansuun warri asitti argamtanii yaadaanillee harkaanillee waan hundaanuu yaadni warri yaada na bira dhaabatanillee, warri kennaa na bira dhaabatanillee hundi keessanuu galatoomaa. Alhamdulillah rabbil aalamiin, hiriyoota kiyya kana akkanaa kana qabaachuu kiyyaa fi tokkoffaa dura gaafatamaa kennee sabni Sa'idoon hedduu tokko galatoomiin jechuun ni fedha. Warri kara YouTube kana nu fidee akka nuti nama duratti dhiyaannee YouTubeii banannee guddannee irra geenu, namni tokkoffaa yaada kana jalqaba dhiyeesse isa, wixineen isa biraa kaate jechuudha. Warri YouTube banatee namuutu haala kana ija wal arginee walitti dhufuu kenna. Hedduu tokko galatoomii, galata dhuma hin qabne nu biraa qabdaa. Silaa surpriseii guddaa siif godhamuu qaba, laakiin inshaallah guyyaa takka. Godhuu qabda guyyaa takka. Daruuri daruuri. Saniifuu galatoomii. Sanitti aansuudhaan si Abdii jedhamu adiidha, siitu na qabu jira, naatu qabatee jira. Abdiin illee hedduu takka naaf galatoomii, sagantaa kana akkanatti bareechitee miidhagsitee galatoomii, galata guddaa na biraa qabda. Akkasumas miseensonni warroonni diraamaa wajjin dalaynullee, warri waa hundaan nu cinaa dhaabbattan, warra isin nu argamtan hundi keessanuu galatooma, galanni keessan hin dhuminii hunda keessanuu. Hamilee ofiif kennaa. Kana fakkaata jechaadha. Sagantaan keenya akkumatti fuufetti jira. Kennaan jaalalaa, kennaan ulfinnaa, kennaan kabajaadha jettee jirti Kaamilaan jechaadha. Warri kennaa kana fiddan hundi keessanuu ammas irra deebi'aa, ofii keessaniif nama bira dhaabachuun, of bira dhaabachuun, nama gammachiisuun of gammachiisuudha waan ta'eef jechaadha. Ofii keessaniif warri kennaa fiddaniif asitti argamtan ofii keessaniif yeroo takka hamilee kennaaf. Hamilee ofiif kennadha, ofiif kennadha. Akkasumas ammas nama waamuun jecha waamichi kabajaadha. Waamichi kabajaadha. Akkuma beekamu iddoo kanatti waamicha obboleettiin teessan Mustariyaan isiniif goote kabajitanii, kabajitanii iddoo kanatti argamuu keessaniif, warri iddoo kanatti argamtan, waamamtanii iddoo kanatti argamtan, galanni keessan guddaadha, galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jedha. Kana fakkaata, sagantaan keenya akkuma itti fuufetti jira. Sagantaa keekaatti itti aana jechaadha. Sagantaa keeka muruutti dubartoonni iddoo kanatti argamtanii Mustariyaa, Yaasmiin, Kuulanii, Sumayyaa, Saamiyaa, Ilillii. Haya, dubartoonni hundi keessa, Saamiyaa, hundi keessanuu as dhuftanii iddoo kanatti sagantaa keekaa akka raawwatan gara namaa isin gaafadha jechuudha. Action.